Obboroo manaa bee bannaati. Haadha dareenyaa tanna dhaqqabii bannaati. Obboroo manaa bee bannaati. Haadha dareenyaa tanna dhaqqabii bannaati. Isaa dhufteetu nadiin tun. Ati maal amrama madhabdu? Ati maal bu'uura dhuftee buskuutiin tuni bada abboo dhufte buskuutiin dhufte buskuutiin. Maal taatan abbi? Abbi nama guddaa si fakkaadha. Noodhaan abbaa qabda nyaatee dabbaleet. Gara badde. Kidoodhaan kaadana muluu qabaata na muluu haamee geesse xaafii kan muluu afuufee geesse. Attammee. Nagaa. Mee awuuf deemtanii? Deemaalee na jaartillee qabnu geessanumaa fi. Urmii kanaamu. Maal kinoo amma kinoo akkanatti hojii hojjedha malee jaartillee qabu tawaafii qabu barbaadaa yam. Urmii kanaanii dubartii yoo deemtan maal jechuure? Umrii? Umrii maali jaalalli bee umrii hin filatu madamatiinan. Dhaabaa qabee nyaata tanan beektu xaafii dhagina kumtaala akkana darbara darbe kun minuun xaafii minuun kiyya. Jaarsin maraate maan daa'ima jaarsan. Jaalalli yeroo hin filatu umrii filatu bakka hin filatu saniif si qabee madamatiinan. Gurmeen qabinan. Fi maalaama adiin ta'e buskuutii akka irratti sana ginoo xaafii amma dhugachi adda aggatee goona asitti jijjissee dhufu. Abbisi dhukkuba gara hojii keetii deemnarraa godhe. Abbii naan hin jedhini meetii yookaan jaarsi kan kee ta'uu danda'a. Gara hojii keetii deemnama qabuuf hin deemin. Si dhukkuba moo ati fayyaan qabdu kan? Fayyaan qabana saala noormaali mataani. Noormaali taatee kan nama deemta. Garaallee noormaali mataallee noormaali wanti hundinuu akka jiru jira. Amma deemu daan ta'eef ni dabarsi. Gara hojii keetii deema. Yoo diddeelee laamtu argaartaa himee didde. Maal hojjetarta dha namtichi jiru? Ijoolleen abbaa qalqaallee itti saniin hadhatamii hojii qalqaallaa ta'a. Hadhatamii irraa arti badii jiru. Namichattiin tuni xaafii waliin naa qaba yaan jedheen diddeetti. Hin badeen. Himatti baafte ijoolleen abbaa qalqaalloo asii qalqaallee taatee abbaa qalqaalloo ittiin. Hin badeen loli qabu diddeetti. Isin namoota dubartii mambaata argitu jala qalqaalloo hin badeen. Maal daalattee irraa? Maal hojjetan namichattiin xaafii qabeereen. Waan biraa hojjetti? Hin badeen. Abbaa qalqaalloo? Dheeraa madaraartu. Maal hin dhabaa? Akkanumatti amma daraartu xaafii guuruu jira bara kana guureetu faara amma. Maal hin dhabaa? Lakka akkanumatti kinoo karaa gubbaa dhaabatu simmeesaa ta'e ta'a. Giddanii amma xaafii kana wadda torbaan lamaati walii qabuu dadhabdee akkanatti xaafii akkana lafa ta'a. Gida kun garaan kee fuullee kan nama sana asii yoo xaafii takka ol dhaabatni dadhababbaa daraartu sanumaan malee maal amma geessu kana tuula lama muluu tuula amma geesse abbaa daraartu. Wadda torbaan lamaati tuula lama abbaan utuutu. Amma kana marii lafa balleessa seeraan hin tulle. Guuree geesse kinoo tana bicha tafee tana akkana bicha fi malee geesse abbaa daraartu amma tana geessa yoo. Otoo amma meettee warraa sirraa dhiibdee xaafii kana gurgurtaa itti rarraane sa'aatii sheexan ilmoo ofii naannessitu mee ishii akkamittiin harka baaftan intala bareeddoo akkartan bee na jaalatti abbaa daraartu ishii na jaalatti reefu simmeetaa ta'aa jirtu bara na harka baaftan. Maal si jaalatti lakki abbaa qalqaalloo lakki akkanan ta'in namichattiin nana lakki sitti meen. Maal ta'e maal na jaalatti wal jaalannoo dubartiin hundee jala qalqalloo keessumni. Ijoolleen afaan beektii abbaa qalqalloo hin jetti abbaa qalqalloo hin jedhini. Lakka qalqalloo hin jiru qalqalloo hin jedhu nama guddaa. Dubartii namaa jala qalqalloo jettee garaa kaasiftee ulfeessitee seerri si gaafata lakki abbaa qalqalloo sittoyyaa. Qalqalloo hin jedhini qilqil jettee mana haftaa. Maal abbaa daraartu jaartiin qabu simmeetii man tokko nyaamni nyaatee dhugu kun simmeetii qaba jedheetuma malee. Sitti meen oginnaan xaafii wadda torbaan lama sadii. Kidoo torbaan lama keessa kidoo xaafii kutuula afurmoo shan tuule. Lama kinoo tuule lama gara sitti tuule ardaa lafa gombee sanitti illee tuule kanatti illee lama tuule achitti illee lama tuule. Kana caalaa. Waan tokko isaan tuulta. Laal sitti waan dhaggeeffadhu. Takka qarshii keenyaa deebis. Takka mootummaa waan deemuun gosti waan asirraa boqa. Weeban abbaa daraartu an beeljii bira argite akka maraatu kan asii fuudhee na jiru kan asii fuudhee kaasuu. Shaamutiitiin kanatti ijoollee abbaa qalqallootti akka qalqallaa. Ashaangulli hin guurannaa seeraan guuru. Yookiin birrii keenyaa deebis. Badeen. Ashaashaan xaafiin wadda torbaan lamaati. Akkana lafa teessee maa midhaan xaafii maal turre yeroo waan irraa nyaate fixe. Ora maraattan baa keessa sadha bari. Akka fayyadu malee dubartii
suuratti kennu baadhee abbaa Jamaal sani kenni. Hin badeen amma doomeetti ani hojii dhaabachuu baattee daamattee irraa hojii dhaabachuu baattee ka gurtuuti xaafii kana fixxu amma lafaa guurte. Amma baay'ee raggeessa harkaa lukaa hojjedha. Anqaaqa takkan barbaadu angala manaa deemuudhaa tuulaa fi seeraan sitti meen. Waan nyaata wayii si dhagedhaanii daraartuuti labbaa waan nyaata wayii. Hara dhagaa nyaadhu. Daganaa bahe waa takka nyaanni abbaa daraartuu beela keessa jira garaan na qabate. Qoonqoon na qabate maal na laalta hojiinichaa keessa nyaanni hin jiru. Nyaadhati nyaatatti. Akkasitti hojjettee fixee hin nyaadhu. Jabaadhaan ma seeraa olii qabaa qaba. Maa waan nyaataatti jira yaada keessa nu ibsan. Hara dhagaa nyaadhu seeraan guurii ooka jiraatu asii fidduu ooka jiraatu yaa fidduu cadhisii guur. Itti maakaa ergaa maama ergaa. Itti magaalatanii ergaa. Dhaabatanii seeraan guur. Eessi. Gaafii Ingiliffaa wayii gaafadhu. Eenyuun gaafadhu ta'ee kaa'u jechuun maali? Meera naa deebi. Kaa'u. Kaa'oo jechuun akka aadaa Oromoo akka duraan nu beeknutti nama fakkeenyaaf amma hiyyeessummaan kun yookiin naawwan horii 200,000 horii 200 fa'iin fooqii fa'iin ijaarratuu fi makiinaa fa'iin bitatuu fi yookiin nama hadha yaadee boru gochaan bira ga'uu danda'u jechuu badamcaaki. Kaa'oo jechuun akkasii miti. Akka miree kaa'oo na birootu jira. Kaa'oo jechuun horii gaafa qabu yookaan sa'a. Akkasii badamcaaki maaliif beekaree Ingiliffa yoo ka duraanii abbaan daraartu na fuudhu ka hambaa dhedhe suni akkasuma mangisti wajjin kufe kana maaliif beekaree kun ufuma dubbifadhu badamcaaki. Bunaaf bishaanillee rannaa dabalee bannaati. Obboloo manaa bee bannaati. Saayii koo yaabbaan birrii kinoo keessattillee deemani atillee uffatan qabu joonillee uffatan qabu inni caamamsitaa tokkoon deema nuun bitu. Badamcaa kee dhiisi maal rakkateen yoo mirga jetteen bita siin jedha yoo bita jetteen mirga yoo ol jetteen yoo ati gad jetteen inni ol siin jedha. Badamcaa kee anaa hojii ture beekaa dhiisi meeti hin dubbatin waa isaa. Yoo dhufiin gaafadha yoo gale. Waa dhiisi badamcaa keessa dha'a booda. Ilaayyii mana gurgurtaa yoo dhaqu abbaan kee hiyyeessaa ofii horii qaba caammaa butisaa tokkoon deemaa jettee ijoolleen na fuffuutte. Badamcaa kiyyaa hojii kaa'ama ijoollee akkana siin jettu kana qilleensuma lixaan irratti barumsaan kee bichaa jabaadhu kana dhageeni badamcaa kee. Waa wanni namni siin jedheen bultaa miti jedhu. Yoo ofii illee bituu baate ofii illee bitatu. Maali isaa kana badamcaa kee? Yoo guddate doktora ta'a. Doktora. Inni taataa badamcaa kee jedhis mangistii naa taataa badamcaa kee jedhis. Ila galee iddoo abbee lola odaatuma iyyoo odaatuma waa ofii jammare. Amma yoo nu bira akkana yoo nu lama akkanatti nu kana inni naafaa badamcaa kee jedhamu. Hara baraartu. Hoo abbaa daraartu. Gurbaddee sun mana hin jirtu. Barcuma eegaa abduu kan naaf hidhime. Tole badamcaa mala ala taa'u barcuma kana gabbaasin. Kotas kan? Kau itu macam mana jelas? Oh, jalan di rumah malu jalan jete abis. Kau yang gurbati mana? Gabatan tu tak kenal lah. Kau ni nak tiket itu mah. Ilkan agak. Agak utara baju sana legal. Kau agak utara. Anu kau isi malu jelas? Oh, jalan di besar. Aku kan tu nyata nak abiya di singgah di nak. Ayah bana kerja kau kan duit nyata nak kabi. Badamcaa kee akka jettuuni diqqoo naa turi liqii bukeesse amma malaa baabura gubee har ta'e xoroshoollee liqii na harkaa ta'e kinoo amma irraa citii hambaa kadhadheetiin liqii daabboo bukeesse diqqoo naa turi bu'aa ka'ee jedhe.
ilaal mee seexinaan malaa seexinii ka akka seexinadhee seeraanaa ka bineensi hinduun dhedhee akka seexin isi amalaa caccabsite isi huntuma qoraanii fi qoraa eelee jala naqattullee achi gabbaatee haashee kararraa guurachuu hundaa fi haxarii caccabsiti maaluma godhatin haxarii asiin qullaa ta'e namu jaanaan abbii akka jette mala hartee dheengadda daasise mala baabura gube xorshoollee goonaan liqiin harkaate amaraacitii kan daafadhadhe kan liqii daabboo bukeesse qoyi xiqqoo manaa ufsiisii kennaa jirti. Hagammaa humata kan goona yadhufte taatillee yadhufte ofamtee haqaa afaanuma bantee afaanuma addeesii galteetta hagammaa humata kan goona qophaan dure hin badiyan. Ama isin dura amma waa sababaa dhabdi. Abbaa daraartuu bara namaati. Jiraattu qooqaan duuti waan irratti naa gootu bakka sababaa dhabdiin maaluma ishii godhaan. Kanneen qooyi isii irraa guurame ani nagarre maadha siteen ani nagarre ina gartuu agaree kun labbaaftee amma akkam godhu abbii qooyi dheengaddallee qotiyyoo gurgurattanii kaleessallee olaa gurgurattanii maakti birrii kiisitti hullanii deemtanii ayyaan teennallee uffata hin qabdu anis uffata hin qabu isinis jaammaa bututaa kanaan deemtanii nuun bittanii yadha kana si qaraasiftee si baaftee gabatee gurraachisan irrachoo keessi barsiifte moo qalamaan luuk irra si barsiifte kana michaan hadha kanaan na dhufte qooyi baduu jaasitti ma ana birrii xaafii teellate gubbasiisan hin beektaa bita boolee balleessan ta gabboseesin isiin haamsisoodha haga daalleen boqqollollee akkasiin dhaabata xaafii qamadiillee akkasiin dhaabata an akkami uffata sii bitamu uffata sii bituu mannaa xaafii kiyya gisee xaafii calleessee bitaa fi amma danda'u oo taate shaarbii takkaa fi shishinii takkaa isiin geette kooriyaa illee qabdu caammaa illee qabdu qoyati kana situ as taa'etu karoora baasa hin bitaafi kanan bitaafi kaan mootuu shishinii ateettu mootuu yoo gaaf xaafii tumanna bitaafi kanaan caalatti qaaqanii deemnarraam qoyi dheengaddu kanan binneefi ani shaarbii koora soddaa biteessaniif kan dheengadda bitee keessa gooti hin ciccitee meera jira gaafadhu ko baqa kottaa amma balaan nukkaati jedhisin ittiin dubbatin aga birrii aga bituuf ishee abbii anis luka qullaa deema naallee naabitii fiillee bitadhu ka qoya ammaal godhaanillee baqa kunnarra ciccite dhumeellee bada mucaanaan kun caammaan ciccite amma addaayaa an baqa amma bootisan bitadha kanaa tolu booti amma ganni taree caammaa reedaa bitadhu qoyaati mucaanana ta'e kan si barsiifte siinde asuma taa'ee karoora baasan kun mucaan deemaa si gaafa xaafii tumanne si bitaa ishee deema qaqalam garuu akka gurbattiin jirti ganni taree garuu boottiin maal naa godhaa miti caammama kana yookinnaan sooliitti jijjiiradha yookinnaan kama moofa buruushi moo bitadha ganni taree akka gurbattiin dhugu jettu ganni taree maal godha boottirra taa gurbattii gabateen gurraachisan irratti amaarsiftee ganna dhiiftee moo gurbattii asuma teettee karoora takkaan baastu kana tamaarsifte gadhiiftee moo akkamitti maali dhimma namti isaa mallaata dhimma isaa kun maaltu dhimma laata hello doctor nagaa jirtu fayyaadha mucaa wayiitu akka malee dhukkuba bira jira mataa kana ol qabadhee hin danda'u garaa kana keessa illee na ho'isaa jedha baay'ee qorsa garagaraa kenneefii illee baay'ee ittuma cimaa jira akka malee qaamni isaa illee mataa ol qabatee hin danda'u haasa'u illee dubbatu illee hin danda'u baay'ee isaatti cime
Ayi tole yodo isine ka kota bakka isine. Madam nana hakini ta atti genne deemina gibbii kana jabaadhu ba mana jabaadhu ba duudhanii Sena kota sena. Dokter enggak. Enggak sena ta kota. Ta sir. Ta sir. Dekat dah kalau dua sih kak. Maal taatan abbii maaltu sin dhukkub? Madam nana kalee kan dhukkuba ficcaan kanan orgee qotiyoo tokko amala qaba qotiyoo san gaafa isaa qabnaan kalee kana nagikkise ficcaan illeen orgamma baduudhaan kalee kun lekke badan dhukkuba. Kaleetu sin miidhame? Meeqoo asuu ta'e? Na dhukkubdiwi. Ilaala obsaan. Maaltu na dha'e jetta? Qotiyoo nagikkise gaafa. Qotiyoo maa deemta isin qotiyoo amala qaba? Ani dooda ka akka kiyyatti. Ficcaan amma umaas ficcaan isin hin bu'u? Nan bu'u naa bu'u illee tanee sanuu dirqiin oo fidu humnaa fide malee naan bu'u oo fidu sanuu akka biraa na guba. Akkasii? Nyaata oo fedhii nyaataa isin fedhii nyaataa qabdan? Fedhii nyaataa qabaanuu garuu nyaata argadhee nyaadha. Maa nyaanne waan nyaatan maadha dorraatu maa nyaatan kennitaniifi. Amma ficcaan mee laaboraatoorii seessifnee laallame ficcaan fiddanii qo'a. Amma abbi akki gootane ficcaan barbaada amma ficcaan xiqqoo asitti naa fiddanii ficcaan xiqqoo san immoo laaboraatoorii keessa seessifnee laaluu waan barbaaduuf ficcaan xiqqoo asuma irratti naa fiddanii laaboraatoorii keessa seessifnee laalla. Bada mucana naan buube. Xiqqoo basii ka ficcaan maal hundi. Beekuma kanabbe xiqqoo ittanii akka hin taane hin buuseessa amma naa boo aaree naa sarma. Giddi maa fidaa ka amma dirqi maa fidaa humni maa fidaa xiqqoo basii yoo godhaa fida. Maal sii godha ficcaan? Ficcaan keessa laalla ka abbi ficcaan keessa laalla amma wanti dhukkuba kana. Daa ficcaan keessa qoratani. Ficcaan keessa laalla. Xiqqoo basii. Shimee si kennaa gaa. Odaa si ficcaan si saatiniin ficcaan xiqqoo si qabadhaa fida. Suutoolee keessa illee qabadhaa. Mana ficcaalee akkana dholdura. Qabadhaa deeman. Waɗu kana ficcaan asuma kaayiti duratti nageessi deebitee futa. Fiddanii? Finnee asii fuutu dhaqii fuutu. Laggattanii dhuftanii? Egaa ficcaan keessa laaltanii? Ficcaan keessa laallama waa baay'eetu mul'ata ficcaan keessatti illee rakkoo hin jiru. Tanaa
كفيدين نبيت مالي أنا كفيدين نبيت ودو يعني إتني كان يعني فيدي قروا لما تا كفيدين يعني أتكلم أصوت agasi ta abbi agasi ta laboratory ke se galche qorannoo keessa ilaalaa qorannoo haa xumuramu. Tole maqaan keessan eenyuti? Tabbirraa eenyuti? Ilma qabdanii? Abbaa eenyuti hin jedhan? Abbaa daraartu qorannoo nama qorannoo ficcaanii akka jedhutti ulfa ji'a lamaa akka garaa qabdan dubbata. Ulfaadha ficcaan keessan ka fiddan. Maalitti beekareen abbaa daraartu qorannoon akka jettu ulfa jedhaa? Kana nyaata qotiyyoo malee akka qotiyyoon nulfeessu moo maali angaraan kennuusa yoo ficcaan kana biraa jiru kamana keettee soqorattuu malee lakka nulfaamne angaraan kennuusa. Nadhii subbadii namichi duraayyuu giddii ittaneetiin buuseetiin hin jedhe ficcaaneetiin hin jedhe amma akka kudhan nadhiisu. Hohumaatti fixaanii hohumaatti ficcaaneetti fida. Kanatti illee kun raajiin ta'ee jira qorannoon immoo ulfadhee nama muddisaa jira irra deddeebi'ee qorannoodhaan illee qoradhee ilaalee jira ulfa akka taatan ulfa ji'a lamaa akka taatan nama muddisaa kanaaf illee dooktorichi illee namicha kanaaf illee yaamee jira waan ta'eef dooktorri biraa immoo akka dhufu isinillee qorannoo keessan kana seeraan akka isin qulqullaa'ee dooktorri sun dhufee haa qoratu isin immoo hagas immoo algaa sanirra akka naa ciiftan barbaada tole. Abbaa daraartu akka dooktorri sun dhufu iyyuu algaa seerra nuuf ciisaa isin dhaqa. Mee ilaala raafuu anaaf illee raajii ta'e dooktorraa dhufu mee anattu raajii ta'eera. Ciisaa jiru. Maali amtee kun waan raajii? Hundeemuu laata badaa? Hundeera. Hundeera wato. Ottaame. Akki gootani. Mucichi kakaleessa dheengadda dhufe tokko dhibeen gara maliitti cimeera waan ta'eef namichi san immoo kutaa bakka ciisichaa sanii kaaftanii kutaa kaan naa galchitan kutaa reeffaa sana achi naa galchaa achirraan dhaqaa fuudha. Mana berarti masuk ide birinda ini di garapan nabawa. Doktorri kamiin nuun jedhe kana moo sani? Kunin jira lakin beekamu. Sani kunin jira lakin. Sani? Kanuma sudah enggak ada jira kanuma. Qabi kaa bakka kana yoo ta'e. Qabi. Namichi dokter itu jedhan jira sila boona lafa ka'e. Sila namichi jira abbo. Abbo. Sana dhagarten. Moo dhibee naccimee bootee doktora biraa nasi doodde. Induu ta'e mi'ati. Injiraabe maal ta'e boo dhibee naccimee bootee biraa nasi doodde. Induu ta'e waan ta'eef kutaa reeffaa ammas firii waan ta'eef isaas gabbaayi taa'e.
Kino asini kakan jiru. Hindu taji dokter kala betat. Kino asini kakan jiru manjira malu bungi. Hindu te. Ata Hindu te amma kutare fawasi galcho nuf. ko si wasir refata. Ko wasir refata. والله ريفتي كتاب يستعمل لطمان جرا غلاب في الله شفتي او اندي بتعمل لي جابرو Mal tata padar tu berinda bit sini air kita bit. Berinda mal na bit. Bashana ni doktor la kare na terge. Jara eno nabit gurba nabit sunun tu kutare fahida na erge jari na wadata. Wasre fa der ka ba si gema. No ji fidda masin raf. Kobe enta ko tere kobe tamma. Kobe kata dati. Ana maru bungi gal. Bena marufti kutare kasih meda.